Amma anuyyuu likkiin jiru na dhukkubaa jira. Ammas taanaan yoo fides sima bira fida malee gara biraan fida. Sima Muktaari walirraa quba qabaa miti, atis quba hin dhabdu. Daa'ima kiyya irraa naa fuudhi. Kanuma sitti himuuf dhufe, waan biraa miti ani. Kama dura deebi'ee si dhufee jira amma dura sayitu. Muktaar. Ani hoo dhufe waan kana Muktaar akkana jedhee sitti himee jira, argiteetumaa callistee ati irra Bakki qabu. callisii bara. Innaa amma daa'ima kiyya irraa naa fuudhe waan biraa. Anillee bara osoo daa'imman ta'e barbaadu biizii ta'e beektaa? Ukkoo anillee akkasuma ati tantee dhabdee akka Sumayyaa si jalaa deemtee kana calliseetiin haana jalaa deemuuf moo daa'ima haa fageessuuf? Inni dhiira. Intaloo sanii kennee osoo waa tokko goote daa'ima akkamitti isaan qo'e? Inni dhiira beektaa? Andal jala deemee soqu dhiirri maaliif? Osoo dubartii fudhattee deemteni ni dandeetti, daa'imman isumaan taatu. Inni isaan mantala sanitti kenna malee maal godha daa'imma isuu? Mee maal goota harma qabdee hojii tan? Yookiin si kenne ammaaf daa'imni yookiin sima bira jirti jedhee yaade. Ana bira? Mee maal bira kenna, maal bira goota? Ay, an daa'ima. Amma ishaan daa'ima. Dhaabura bura caaltu, an daa'ima irraa fuudhee maal godha? Hin Maaliif beeku irraa kaa waan shira si wajji yaadan maalitti beeka isin? Shira inni maal daa'ima wanni maal sirraa fuudhee maal sirraa fuudhee? Maalitti beeka, daa'ima gibbii keessaa fudhatee deemee naan hin argine. Maal jetteen? Bakka humna Ati nama. maaliif waliin geessan rakkoo? Maaliif waliin geennaree, bakka ani sin fedhuutiin irraa goriin jedheeni, waan biraan jennee, daa'ima kiyya sababni fudhatuuf maaliin akkas Sa'id irraa naa fudhe, ani sitti himeera. Si bira jiraattee bakka biraallee geesse si maquuba qaba, yoo si birallee hin geessin bakka geessu san sitti himee yookiin wajjumaan ka beektan. Ani hin beekan jedhee yaada, garuu taane rabbiitu beekaa miti. An daa'ima irraa naa fudhe osoo hin fageessine akkasuma iyyaa si jala deemtee san osoo na jalaa fageesse daa'imaan eessa eessa kiyya soqaashi. Aboo dhiifama irratti caaltu, wallahi an dhugaa dubbachuuf daa'ima fuudhee na bira fiduu miti, waa'ee masanii na wajjin haasa'u. Anuu waan inni akkas gochaa jiruuf na aarsu jira. Ammoo waa'ee isa gargaaraa jiran inni akkamitti osoo siin himin, osoo sittuu himee halaala godhate, wanta dhufe haa dhuftu. Mucaa yoo fuudhuu barbaade nama ragaa jedhe fuudhu, san maraattu siifis hin taatu, daa'ima illee isaaf hin taatu mucaan maraattu. Hawwee waa'ee kana hunda qaba. Yoo jaalatee fuudhuu barbaade akkasitti wanti jechuudha. Mucattii arrabni isii akka taatu nagarree? Ansanii Sun ta'a ayyuu ayyuu sii caala maraattuudha. Isin maraachiti, isaa ayyuu ni maraachiti. Inni sana fuudhee naan badee jira. Ani finna quban qabnu warreen agarruyyuu. Naafis hin bilbilu. Si galee? Ishee naa barbaada, maaliin godhaa miti, akkamitti waliin bilbila? Lakki, daa'ima barbaadne irraa fuuna baala gittii san bira maal kennu. Agarraayyuu akkamitti quban qabne maa? Muci bakka mucaa daa'ima keemu. Miti. Eessaa wajji wal quban qabnu jedha harka bara. Kaan kiyyaafuu fi jiran ilmaan tiyyaa barbaadaa jiran. Jaartiin mana nama raachaa jirti, hin beekta. Waan akkasitti zoorii wayi barbaaduu danda'a. Ati Saayid dhiiraa amma bakka barbaadde deemtee ijoollee kee barbaadaa jirta. Ani immoo barbaaduu hin danda'u. Amma akka kaluutti irraa naafuutu si dhufe manaa ka'ee jechuu waan godhu dhabe. Nama biraa bakka. Mana isaanii ni beektaa, mana mucaa? Ani hin beeku, mana isaanii eessa akka jiraatan hin beeku. Mana qabani? Namni wayii eenyu kan beeku viidiyoo maxxansan arge. Namni kan naannoo manaa bakka mucaan teettu. Eenyu maxxansa? Bakka shakkite guutuu naa himi, anatu Ala ifannisee qaba. taa'an hoteela taa'an. Yoo isii bira dhiise mucaa biratti mantee danda'e. Ani qabee nama itti ergeet dalaalee itti erginee mana isii boolla isii seeranii fannisanii akka irraa fuudhan si godha. Ati amma Saayid dhugumaan quban qabdu akkasanii miti. Laa hawla wala. Nan amantu jaatu. Ani si bira jirtitti beekatu. Ana biraa maal Muktaar godhu? ati. Ana bira ayyuu bira fida maraatee muktaar ayyuu bira fida daa'ima. Ani beeku. Ani immoo isin rabbumaa nagaa haadhachuu malee ilmoo Ani isin ishii maal haa godhe, ishii mana isaan galan hin beeku, ka jiran amma dura bootaan itti arge hoteela sunis wayi hoteela keessa galan. Hoteela kamiin? Zim biloo akkanuma maqaa mana nyaataa jira. Mee ayyuu yoo na himte mana naggaafata. Mana isin galtu. Ta'e aayyuu yoo beekte gaafadhu, ammaa sanis hin barbaada. Ati immoo dhugumaan quba hin qabne. Yoo ayyuun naa himte mana ni gaafadha. Si galee mana achi ayyuun ni beekti, mana isin galtu, mana obboleettii illee haa taatu, mana haadha illee haa taatu, yoo olii gadis deemtee jiraachus taate. Amma shaatarru manaa fi daa'ima tiyya qofaan barbaada. Wana guddisi jechaa jira Muktaar immoo. Daa'imni na bira haa teettu na malee wayi teetti, daa'imni haadha malee jiraatte immoo. Beekamaadha, daa'imni haadha malee maal jiraata? Ni ulfaata. Osoo abbaan fuudhee daa'ima inni osoo ittuu dhiiste, mee fudhadhu sanuu guddifadhu jettee osoo itti dhiiste, wallaahi fiiduu fidee si bira gaha. Akkamitti dhiisa? Maal dhiisuun barbaanne ka daa'imni xiqqishu. Danda'ee bakka takkitti geessu hin danda'u. Bakka takka isin geessu. Amma sa'a meeqa ganama kaa fuudhee irratti bar ganama amma hanga sa'a kana maal fiduutti geessu? Silkiin isaa hin dalagu, silkiin nama tokko iyyuu hin dalagu itti himuutu. Bakka takka hin geessu sila si galee. Osoo wanti jettee jiraatte. Amma ishii maal wayyaa? Caaltu wallaahi bilbila isaan illee hin dalagu. Hin dalagu bilbila isaa, yoo ka waliin beekne jiraate, ka duraan beeku hin dalagu. Yoo ka isaa ka haaraa ka beeku jiraate itti bilbilu. Ayyuu faallee gaafa. Immoo daa'imni narraa baatee hin beektu bar takka. Waa bultee beekama. Beekamaadha, maa daa'imni.